wangeela yohannis boqonnaa 3:16 akkasjedha waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaalate kuni immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatu malee haa baduuf miti waaqayyo biyya lafaatti farachisuuf miti biyyi lafaa isaan hafayyuuf ilma isaa gara biyya lafaatti erge ilma isaa kanatti kan amanu ittiin faradamu isatti kan hin amanne garuu maqaa tokkicha ilma waaqayyotti waan amananiif amma iyyuutti faradameera jedha namoonni sagalee kana dhaggeeffachaa jirtan sagalee waaqayyoo kun guyyaa har'aa kana waamicha isinii taasisaa jira keessumattuu warri gooftaa yesuus kiristoosiin fayyisaa lubbuu keessanii gootanii hin fudhatin sagalee waaqayyoo yeroo ammaa kana isin affeeraa jira isin waamaa jira innis maal jedha waaqayyoo biyya lafaa kana hamma jaalatutti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa kana jaalateera waaqayyo abbaan ilma lamaa yookiin sadii yookiin ilmaan baay'ee qaba miti ilma tokkicha qaba isa immoo baay'ee jaalata ilmaan namootaa kun immoo mana waaqayyoo keessaa mooraa waaqayyoo keessaa badanii waan turaniif jecha waaqayyo ofiidhuma isaatii ilma isaa kana ergee ilmaan isaa warra badan kana barbaaduudhaaf ilma tokkicha isa jaalatu isa mararsiifatu sana fuudhee gara biyya lafaatitti kenne kun jaalalli waaqayyoo akkam akka ta'edha kan inni nuuf ibsu waaqayyo ilmaan baay'ee utuu hin taane ilma tokkicha qabu sana jaalala keenya ittiin mul'ise nuyi ilmaan waaqayyooti jalqabatu addaamii fi hewaan cubbuu hojjetanii hin dogoggoriin dura namni jannata eden keessa jiraachaa ture namni jannata eden keessa ammoo cubbuu hojjechuudhaan yaada alaa dhufe hojii seexanaa dhaggeeffachuudhaan waan waaqayyo hin godhinaa jedhe sana abboommi waaqayyo cabsuudhaan jannata keessaa gadi bahe isaan kunis ilmaan waaqayyooti waaqayyo yeruma sana ilma isaa ergee akka warra badan kana furuu dubbate seera uumamaa boqonnaa 3:15 irratti waadaa gale waaqayyo in kakate waaqayyochitti dubartittiif si gidduu diinummaa nan ka'a inni mataa kee hin buruqsa kan jedhe suni dhufee raawwate wangeela yohaannis kana keessatti kunis kan inni yeroo sana mataa kee buruqsa ittiin jedhe suni mataa bofichaa kan buruqsu yesuus kiristoos qofaadha ilmaan namaas fayyisuu kan danda'u jannata eedenittis ol deebisuu kan danda'u furuu kan danda'u yesuus kiristoos qofaadha cubbuu ilmoon namaa addaam irraa kaasee hojjetee waaqayyo abbaa aarsi sana qulqullummaatti jiraatee cubbuu keenya gatiisaa kaffalee qajeelummaadhaan garaa waaqayyo abbaa ciibsuu kan danda'uuf kan danda'e yesuus kiristoos qofa isa duwwaadha kanaafiyyuu waaqayyo eenyu tokkollee cubbuu isaatiif itti gaafatamee akka garaa isaan ciibsine waan beekuuf ilma isaa isa jaallatamaa kana isa jaalatu isa mararsiifa tokkicha ilma isaa lama sadimi tokkicha qaba isaanuma immoo isuma keessaa immoo isuma nuuf kenne isuma mararsiifatu sana dabarsee nuuf kenne kuni jaalalli waaqayyoo akkam akka ta'edha kan inni nuuf ibsu sagalee waaqayyoos maal jedha 16 irratti waaqayyoo akkasitti jedha biyya lafaa ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaalateedha kunis immoo jedha kan isatti amane hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatu malee haa baduuf mitii jedha maal haa ta'uuf jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduuf mitii jedha ilma waaqayyo kanatti kan amane jireenyicha qaba ilma waaqayyootitti kan hin amanne garuu maalinni ammayyuu firdii jala jira biyyi lafaa maal jala jira firdii jala jira namni sagalee kana dhaggeeffattu gooftaa yesuus kiristoositti hin amanne fayyisaa lubbuu keetii godhatte gooftaa jireenya keetii godhatte isan fudhanne taanaan ati ammayyuu firdii jala jirta ammuma kana amma sa'aatii ammaa kana firdii jala jirta waaqayyo biyya lafaa jaalachuusaa ilma isaa kennuufiinidha kan inni mul'ise jaalalli waaqayyo ilma isaatiin mul'ate 17 irraa maal jedha waaqayyo biyya lafaatti farachiisuu miti biyyi lafaa isaan haafayyuuf ilma isaa biyya lafaatti ergee balee ilma isaatti kan amanu itti hin faradamu isatti kan hin amanne garuu maqaa tokkicha ilma waaqayyootti waan hin amaniniif ammayyuu itti faradameera jedha kanaafiyyuu obboleettii ko obboleessa ko namni sagalee kana dhaggeeffachaa jirtu gooftaa yesuus kiristoosiin fayyisaa lubbuu keetii godhattee hin fudhanne egaa dhagaye firdii jala jirta dheekkamsatu sirratti hafamaree araarri waaqayyoo siin argatu kan araarri waaqayyoo siin argatu yoo ati ilma waaqayyoo yesuus kiristoos fayyisaa lubbuu keetii godhattee fudhatte yoo isatti amante duwwaadha kanaa achitti dheekkamsa waaqayyootu sirratti hafa malee araarri waaqayyoo siin argatu waaqayyo abbaan kan inni itti gammade
كان إني هجيسا كأجلوم ما تفلتي كان جراسا تيجيسة إل مسا قفت تدا واقعه إل مسا كان باية جالتا باية كبرج إسام بنتي سامي كان ديريرسة إل مسا كل سجلين فون فتير وفي إسام بنتي سامي كان ديريرسة إسام لف كان ري ديريرسة إسام أمم مهون دم يو أمي إل مسا كان وان دم تو دوك أبتي جرات إسام أمم وان تكيسا كان إني كيسا نجرو توك كلينجرو كنافيو المساك انا واقع يوبان باي كباج باي اجال تر هوجي المساتت واقع يوبان باي اتغمد ام هوجي المساتت تغمد واقع يوبان هوجي نما توكوت تيون غمد اوتو سغلت مي سغلو جي غاري وجتيو گماشا تو سيفوتو تا ايو يسوس كريستوس انما نيوت غوتو تا اوندندس نمني اوتو مالي يوغودي چوبو سات رفايو كان دندو يسوس كريستوس تيو اماني قفال غاتين چوبو يسوس كريستوس فنو رت بي كفالير جالالا سا المان نموتتي قرانيو مسقل رت ديغا سا دنگلا سودان مولسير واقاي اباني مو المساكن باي كباجا ديغا سا كان ديغا غتي جبي سا باي كباجا كانا فيو يسوس كريستوس ان الانكر واقاي اوتت ديادا يسوس كريستوس ان الان قجيلوم مارغدا اسان الان جرينيا بربر ارغدا جيتي ديم توتي اوبوليتي اوبوليساكو دوغوغورتيرتا اتي ساعاتي اما كان فردي جلجرتا غويا فاينا حردا حردا كيساو امدا سغلي واقايو رومي بقنا سدل لكوفتو كورا مالجدا ايغا اما فردين ورا كريستوس يسوس اتقبمني جراتن اتفردم توكله هنجو سيري هفورا اني كرا كريستوس يسوس نما جراتيو سيرا چوبو اسا دو اتنا مغيسو جلا سيبا سيرا جدا ايغا اما فردين ورا يسوس كريستوس ات قبماني جراتان ات فردمو توقل لهن جرو ادا وغيلا يوانيس بقونا كل اطور برامو مال جدا يوانيس كل اطور برامو اكاز جدا ونجلي يوانس بقنا سديكو الاتور برا مالج واق ايو بي لفات تفرچيسو ميتي بي لفا اسانا هبيوف المايسا بي لفات ترجي مالي المايسا كانت كان امانو اتين فردم يساتي كان ان امان نيجرو ماقاتو كيتش الما واق ايو توان ان امانين اف اما يوت فردا ميراجل رومن بقنا سدين لكفس دوكو مو مالجرا ور كريستوس يسوس اتقاب مني جراتن سيتي فردين اسان ايغتو توكول له هنجرو جدا يسوس كريستوس اتقاب مني كانجرن فردين اسان ايغتو هنجرو جرين يرا كر جرين يتدر اسان وتو ام يسوس كريستوس دوفيتي اما بتل لبسو جاتت انجيجيرو مقام يسوس كريستوس دو اكا اسنا اولبوتو وردو انمو يسوس كريستوس تقمني وردو ان قام هيمبن قام دو اكا او يسوس كريستوس سدو اكا اسنا كاني يسوس كريستوس سميرتي سيموتو دون انجرو دو ان ارغانيسان جات فردين ارغانيسان كرا فردين كان كرا جرينيت دربو مالي يسوس غوفت كاناتي يوبليتي يوبليساكو فردي برا كان دنتي amma firdi jala jirtu kana akka batut yesus kristos in faisa lubbu kayti godi furattu yos firdi jala jirtu namni yesus kristos in qabu jirenya bara baraqa namni ilmichatti amanu jirenyi chaqaba erga yohani sergi tokofa boqonna shallakof sa kuda tokorra kasitan dubisa waqayo jirenya bara bara nuf kenne ega dugani sa isa kana jirenyi bara bara kunis ilma isa ke satti argama namni ilma waqayo qabatu jirenyi chaqaba namni ilma waqayo hin qamne jirenyi ta hin qabu era gartani namni ilma waqayo qabu jirenyi chaqaba namni ilma waqayo hin qamne garu jirenyi ta hin qabu jira dugan jirenyi yesus kristos ke sajira namni ilmi chaqabu jirenya qaba namni yesus kristos hin qamne garu jirenya hin qabu sababni sa yesus matansa jirenya da yesus matansa jirenya da jirenya kennuf ulfina sa gate gadi dufe ilman namati waqayyo abban mo ilman namota kana jalala sa mulisu daf ilma sa tokkit jalatama ulfinni sa ti mulatu isa sagale sa sada erge fonum fatise garabi yala fa kanati erge ilman namota fayisu daf itti ahbara damuf namato dontane namni tina fayu daf ilman namota ti farachisu dontane nama ittin fayisu daf kan waqayyo abban ilma sa tokkit isa jalatu kan tokkit marar kesa kan fuun e garabi yala fa ti erge namni firdi tagal futontane jirenya barabara argatu fi ega dagay guyan fayina harad arda kesaw amma saati amma sagale kan dagge facha jirtu kanada qalbi ke jijirat gofta yesus kristosin faisa lubbu ke ti godat ufudat isatti aman isan jirenya barabara argatta hoji mata ke titin
jireenya bara baraa tan gala jettee yaadde taanan kuni bakka xiyyaarri buufata xiyyaaraa dhaqanii jalbaa yookiis immoo markaba eeguudha. Sababni isaa markabni kan argamu bishaan qofarrattidha. Galaana qofarra deema malee bakka itti xiyyaarri bu'utti argamu hin danda'u. Kunis hojii mataa kootiitiin waaqayyo hunduratti qajeelummaa argadhaa guutuu ta'ee argama jette taanan waaqayyo walitti buuta. Waaqayyo ilma isaa kana baay'ee kabaja, baay'ee jaalata. Amma hojii ilma isaatti gammadi, hojii eenyutittuu hin gammannerree, gara fuulduraatittis hin gammadu, hin gammannes. Waaqayyo hojii ilma isaa kanaan garaa ciibsate. Ilmi isaa kun hojii hojjetu hundumatti waaqayyoon gammachiisee garaa ciibseera. Kanaafiyyuu ati hojii keetiin qajeelummaa keetiin waaqayyo hunduratti guutuu ta'uu barbaadda taanan dhiiga ilma isaa kanatti awwaara firfirsaa jirta jechuudha. Deebi'i. Karaan dhugaan jireenyi Yesuus Kiristoos qofaadha. Waaqayyo abbaan immoo ilmaan namootaa kanaaf jaalala isaa kan mul'ise ilma isaa tokkicha dabarsee kennuudhaan. Yaa nama sagalee kana dhaggeeffachaa jirtu, ati kan ayyaanoomtedha. Otuma dhageessu akka firdiitti hin galle. Yesuus Kiristoos siif du'eera. Yesuus Kiristoos siif garaa lafaa keessa guyyaa sadiif halkan sadii buleera. Achi immoo awwaala garagalchuudhaan qaama haaraa du'a ajjeesuudhaan firdii du'aa lafatti dabaluudhaan moo'ichaan ka'eera. Gara samiititti ol ba'eera. Achi immoo deebi'ee hin dhufa. Yoo dhufes immoo warra isatti amanan jireenya bara baraatii fi boqonnaa haaraa sanatti dabarsuudhaaf bara baraan akka isa faarfatan, isa wajjin akka jiraatan, gammachuutti akka jiraataniif, warri immoo isatti hin amanin, warri amma isa salphisan, warri amma isa tuffatan, warri sagalee isaan dhaggeeffatin, warri isatti hin amanin, warri isaaf hin abboomamin kun immoo jireenyicha utuu hin taane abidda bara baraa isa raammoosaa hin duune, isa abiddisaa hin dhaamne sanatti darbatamuuf, qilillee abiddatti darbatamuuf jiru. Obboleessa koo, obboleettii koo, utuma yeroo qabdu, utuma guyyaa qabdu, maaliif abiddaan gubattare? Kara Yesuus Kiristoositti deebi'i. Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu keetii godhadhuuti. Fudhan isatti aman. Inni jireenya, inni nagaadha, inni boqonnaadha. Karaan isa malee hin jiru, dhugaan isa malee hin jiru. Yesuus yoo amante lafa kanarratti dachaa dhibbaa hibbifamta. Samiirratti immoo jireenya bara baraa argatta. Lubbuun kee boqonnaa guutuu argata. Jireenyi kee, hafuurri kee nagaadha. Baatee galuun kee nagaadha. Yesuus kun hafuura qofaaf nagaa kenna miti. Fooniifillee nagaa kenna. Lubbuuf nagaa kenna. Yesuus kun waan hundumaaf nagaadha. Kara isaatitti kaadhu. Yesuus jalatti koruu gala. Yesuusitti boqonnaa argatta. Kara Yesuus kootu guyyaan fayyinaa har'a keessaa ammadha. Sagalee kana dhaggeeffattee firdiitti of hin galchin. Waaqayyo gooftan isin haa eebbisu. Namoonni gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu keessanii godhatanii fudhachuu barbaaddan keessan na dubbisaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Mata duree biraatti nama walitti deebinutti nagaannaa turaadha. Kiyyaa tuubii sheer gochuudhaan, koomentiidhaan, laayikii akkasuma sabiskiraayib gochuudhaan maatii kiyyatti dabalamaan isiniin jedha. Qopheessee kan isin dhiyeesse kiyyaa tuubiidha. Eebbifamaa. Waaqayyo isin haa eebbisu.